Sagantaa ce'umsa dijitaalaa Itoophiyaan eegaltetti dhiheenya kan qabu baankiin Siinqee Itiyoo Telekoom waliin ta'uun tajaajila moggaasa maqaa wabii dijitaal faayinaansi jedhu qabu eegalchiise. Baankichi teekinooloojiitti fayyadamuun karaa dijitaalaan dadhabbii maamiltootaa fi qisaasama yeroo hambisuuf jecha tajaajila kana eegalchiise. Tajaajilli kunis karaa teelee birrii kan kennamuu fi maamiltoonni moobaayilaa harka isaaniirraa fayyadamuun gara baankii osoo hin deemin bakka jiran taa'uun tajaajila liqaa argachuu akka danda'an hooggantuun olaantuu dhaabbata Itiyoo Telekoomii Fireewoot Taammiruu ibsan. ይህን ብድር የሚያገኙት ደግሞ ስንቄ ጋር የመጡ ከዚህ ቀደም እንደሚያደርጉት በየብራንቹ ጊዜ የስንቄም የደንበኞቹም ጊዜ ባክኖ አይደለም። ማሚልቶልኒ ሊቃ ካን አርገተን ገረደሜሌ ባንኪ ሲንቄ ደሙን የሮ ኢሳኒስቴ የሮ ሆጀታ ባንኪቻ ቂሳሴሱን ኦሶን ታኒ ሞባይሊ ሀርከ ኢሳኒ ረጅሩ ፈየደሙን applicationii liqichaaf qophaa'e fayyadamuun argatu jechuudha. Liqichas daldaltoota sadarkaa jalqabaa irra jiranii fi liqaa gosa lama argachuu danda'u. Liqaa wabii malee argatanii fi wabiin argatan yoo ta'u, carraa kanatti fayyadamuun lammiileen magaalaaf baadiyyaa jiran moobaayilii harka isaanii irra jiran qofaan fayyadamuu danda'u. Hojiin kunis imala dijitaalaa Itoophiyaan eegalte milkeessuu keessatti gahee guddaa qaba. Adde Fireewoot akka jedhanitti tajaajilli wabii baankii Siinqee liqa qofaa osoo hin taane divaayis faayinaansiingii kan kennu yoo ta'u maamiltoonni birrii 5,000 hanga 30,000 argachuu ni danda'u jedhan. Keessattuu lammiilee miindaan jiruuf jireenya isaanii gaggeeffataniif liqa miindaa hanga miiliyoona 1 argachuu akka danda'aniif haalli mijataan uumameera jedhan. ለግለሰቦች እንደምታዩት እንግዲህ ከ5,000 እስከ namoota dhuunfaaf karaa salphaan guyyaa 5 hanga 45 gidduutti liqaa birrii 5,000 hanga 30,000 argachuu danda'u. Kana qofaas miti lammiilee miindaa jiran argatan qofaaf jiruuf jireenya isaanii gaggeeffatanii fi liqaa miindaa hanga birrii miiliyoona 1 argachuu danda'u. Kanaanis namoonni 500,000 ta'an fayyadamoo ta'uu danda'u. Pirezidaantiin baankii Siinqee obbo Nuwaay Magarsaa baankichi liqa maamiltootaaf karaa dijitaalaan moobaayilii harka isaaniin akka argataniif birrii biliyoona 15 qopheessuu eeruun tajaajilli dijitaalaa kunis deddeebii maamilaa kan hambisuu fi lammiilee kutaa baadiyyaa jiran teekinooloojii waliin wal barsiisuuf faayidaa guddaa qaba jedhan. ከኢትዮ ቴሌኮም ጋር እኛም አላማ አለን ብዙ ስራዎችን እየሰራን እንገኛለን በተል ወደ ገጠሩ ፎከስ አድርገን ማለት ነው። ኢትዮ ቴሌኮም ወሊን ኑቲስ ካዮ ጉዳ ቀበኔ ሆጀቻ ጅራ keessattu lammiilee baadiyyaa jiran bira dhaqqabuuf jechuudha. Baankiin tajaajila dijitaalaa akkasii eegaluun keenya immoo deddeebii maamiltootaa fi qisaasama yeroo fi faayinaansii baankichaa sirriitti hambisuu danda'a. Liqaa dijitaalaa kana lammiilee hedduu bira dhaqqabuun tajaajila baankichaa waggoottan 3 arfan dhufanitti ni guddisna. Lammiilee hedduu fayyadamoo taasisuun dinagdee biyyaa guddisuu keessattis shoora olaanaa qabaata.